Akkanatti firratti amantaa jechuudha. Dhagaye haa. Firratti amantaa jechuudha. Sii bar. Dhagaye. Dhagaye gaa himadhu. Dhagaye. Yeroo baay'ee as turtee as turtee jaarsi kiyya. Astaghfirullahi alazim. A'udhu billahi minash shaitan. Yaa waanee eessa jirta yaadamatu eessa jirta yaa maatamee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi daawwattoota chaayinaala Raahel Tube akkasumatti Arganneetu. Argannee Tube kan taatan hundi keessan Raahel har'a piraankii addaa dalaguuf na bira dhufteerti. Mee piraankii si asumatti eegallii goonaa achumaan mee waan jettu atis daawwattoota. Ashama harka bunee hordoftoota Raahel Tuubitiif Argannee Tuubii ka akkuma beektan umma Afnaan yookiin haati manaa Marruushoo yeroo baay'ee piraankii ajaa'ibaa narratti dalagdi. Garuu immoo kan kaleessa narratti dalagame piraankii addaa piraankii nama kuffisu ana uumaa natti fakkaanne anaa miti namoonni na faana piraankii dalagaman sun kan rifatanii dubbachuu wallaalanii har'a garuu piraankii sanirratti piraankii ajaa'iba anii fi Marruun irratti hojjechuudhaaf dhiyaanneerra. Sa'aatii kanatti ishiin hammaama keessaa qaama dhiqachaa jirti. Obsaan nu eegadha akkam akka ta'e nu faana tura. Egaa akkuma Raahel jettetti kaleessa piraankii gartee piraankii yeroo duraatiif piraankii addaa takkaa gartee hojjetamee hin beekne hedduu namaas rifachiisu nama boochisuus halee Raahel irratti dalagamanii akkasitti Raahel ta'uudhaan irraa hafte malee odoo nama biraa taate achumattuu qofa garuu nama cimaa hedduu dinqisiifadhu Raahelii piraankii sanirraa haftee har'a piraankuma san daraniitiin hojjedha jettee dhuftee Ummu Afnaan irratti tarratti dalaydee Ummu Afnaani gamanaan gaamee karaa piraankii isiitti achi dabarra. Piraankiin kiyya kaa kaleessa ishiin namaaf qubeellaa qopheessitee nama natti dhiyaatu naman ani akkaan itti dhiyaadhu naman akkaan kabajuu fi akkaan jaaladhu hiriyyaa kiyya hiriyyaa garaa kiyyaa kanan hiriyyummaa qulqullummaa waliin jiraadhu wajjiniin qubeellaa fiddee nama san akka hin qaanessine akka beektuuf qubeellaa fiddee isatti kennite inni qubeellaa naa kaa'e piraanki ta'e saniin booda garuu amma immoo maal jedheeti na dhufeere jaarsa kiyyarraa shakkaan jira kan jaarsa namaati irraa fudhatte jaarsa keessanirraa eeggadhaa jetteet na hamattee bilbila nama sanii fideen dhufe yoo barbaaddeen jedhaanii ani Marruuttan himadha. Marruun ka ana fakkaatee jaartii jaarsa qabduuti. Jaartii kabajamtuudha. Haadha manaa waan taate maaltu oduu kana si geeche Raa'el geeleetii hin jenne jedheen Marruun amma jaartii isaati irratti ka akkam akka godhu walumaan laallaa jechuudha. Hayyee egaa daawwattoota keenya piraankiin kun dhugaa piraankii addaati. Ayyaan natti himatamte jechuudha. Haala kanaanii isiin natti himatti. Egaa an mee ayyaan akkam jee kaan gartee isii adabatti godhu waan kanarraa na faana turtanii hanqa ayyaan dhuftuttu gaa nu dhageenyiti. Kanaaf amma kaameeraa dhoksineet Dho'isinee suuta waliin jechaa. jenneet ayyaan ni dhufti qaama dhiqachaa jirti amma oduu ishiin achiin bahin nu daddafne kaameeraa kana dhokfanna nu faana turaa. Raahel piraankii akkamii akka qopheessite laalaa kaarra. Hayyee nu faana turaan afeerraa keenya kaameeraa bakkatti dhokoysinaa si ilaala gamanni mana kiyya. Hayyee daawwattoota keenya gaafannoo kaameeraan dhokatee jira. Arraan tana gaayyaan itti taate Raahel isas jirti. Amma ni yaamnaa. Ni yaamama si jira. Sitti himu. Eekaani aaree dhufee waan ta'eef ati dhaltee yaamtu. Dhaqeetti yaamna. Ayyaan! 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 Homme. Hoottu. Hoottu irraa jijjiirta amee si barbaadna. Haay. Rahel. Nagaa. Magu Fayyaadha. jira. Maal irra? Akkamitti isaan hin dubbisin dhufte Rahel? Yaaduma calliseetu man. Leesh? Yaaduma. Taa'i mee gad. Maal? Gad taa'i haamee. Maal maal maal? Maali? Wanni Raahel jettu kun dhugaa taanaan ayyaan. An gartee akka anti si beeku akkanaa miti. Amala akkanaa kana gartee eessaa fidattee mee Raahel ifuma baasi himi mee amma. Maal? Maal jetteetti? Isiin si duratti haa himtu qaamna. Maal na duratti himti maal manguddummaa Raayel maal si godhe edda nagaa kalee nagaa hin dubbisne. Ati waan kalee haasa'aa turte hin beektu ati? Eessatti? Ana na gaafatamu. Kaleessa waan nama as ture san keessatti erganani ba'e ani sagantaan qabaa jedhee ijoollee lamaan siifaniif tigisti fuudhee ergan ba'e waan haasa'aa turte ati atuu ni beekta ayyaan maal na gaafattaati. Maal haasaa Raayel ani kaleessa hin daa'am rifadhee hin jiraa hojjeti booyaan tureeti. Isa maa ana biratti fakkeessuudhaaf kaati barra ana biratti fakkeessuudhaaf. Raayel ani si bira fakkeessuuf hin Ayyaan ammaan tana Raayel isa mala siin hin beeka ati isa mala hin beeka ati waan akkanaa kana mee eessaa eessaa fidde ati waan akkanaa kana. Wallahi laazim hin haasa'inne ani. Maal haasa'e? Onnoo si bira jirti Raayel jettee Maal hin siin jenne waan jee asii si bira maal Ishumatu jedhee ishumatu jedhee bilbila Wallahi waliin nu duruuf jira Raayel maal siin jee akkas jaaladhus ni beekta. Waanuma lallabee suuta dubbadhu mee ana anayyaan siin kabajaan siin kabaja wallahi lubbuuti jirraan si kabaja garuu ammoo ati waan akkanaa kana yoo hedduu taate naaf ati beeku waliin beeynu aniiti. Maal Raahel jee? hiriyaa teeti nama hedduu gartee si kabajju akkamittuu Raahelutti dubbattaa ati. Maal jeen dubbadhe sufaan hin dubbanne. Ayyaa maal jeen ani jeen kaa Wallahi. onnoo si bira taa'utti hin jirtu maal jeetta? Maal isin jee Raayel rabbi Raahel jee dubbadhu kaan ammaan hin dhiisu maaniiti aniiti. Waan jette hin beektu ati ayyaan kaleessa erganan si biraa ba'e maal jechaa turteeti piraankiin irratti hojjette moo hin hojjenne kanuma bichaa naa amani. Hojjette ree piraankii hojjette walumaan hojjenne ergaan hojjette qiimatti rifate. Egaa rifattee malee Wayyaa erga ture. rifatteen booda piraankii hojjenne piraankii san itti naarra yaa ta'u naman akkaan kabaju naman akkaan jaaladhu nama akka obboleettii isaatiitti na laalu naman akka obboleetticha kiyyaatitti jaaladhu fidanii piraankeettanii nama san saalfachiisuu miti qubeellaa miti waan kana caalu fiddee nama sanii numa raawwadhaafani. Aadii kun nama duratti. Aadii garuu erga nan bahe wantoonni isin haasoftan si malee irra jira si kan haasa'e kan haasa'e ishii qoruufanii ishii qoruufanii gizee baay'ee jaarsa kiyya irra yaa'u na Hojii jarjarii dubbii namaatiin deemtee. Dubbii namaatiin Raayel amma qubeellaa san fudhachuun kabajaa isaaf goote san badala inni akkasitti jilbaan dhaabbatee annee san kabajaa goote ati deebitee irratti waan akkanaa Saanqii haasa'u miti atu odoo dhalaa fiddee akkas goote immoo fudhatte. Dhalaan fiila Yoo- fuula kiyya durattu San- nama dila san keessatti namni jilbiifatee qabullee si qubeellaa si haa kam. San gootee bara inni beeka maaliif irraa haasa'u deebitee? Wallahi irraa haasa'u atu osuma hin jirtu walaan gizeen sagantaa fi jaarusutti kunne. Ayyaan naaf yaada kanaan wallahi biyya namaa jira taa'e ammoo. Safaan Taa'e biyya namaa duraan jira. dursee waan hin jee jee siin jee amala kiyya na beekta. Yoo Waan jee hin kana hin jenne jenne. kana hin jenne ni beekta. Hin jenne kana. Hin jenne Isaan wallahi waliin hin jenne. lolina. Yaa Raayel si Ani kan isin dhiisu bar isaanis sis quraanan isin kabachiisa. Waan Abaan isin salphaatti waan isin jebaalan dhiisu jedhaati. Waan salphaatti isin dhiisu dhugaa isin jedhe. Lee ofirraa eegaa isin hundumtuu jaarsa keessanirraa ani jaarsa namaa Anaan jee Raahel. Eegaa kun tiree ragaan qaba baraan boba'aa. Raayel anumaaf jaarsa kiyya waliin jiruu dhufte ganama subiidhaan saa. Ayyaan waan akkanaa dhiisi jetteemi. Waan jenne wallahi asirra. Ana mala kiyya na beekta. Gizee waa jee jee jaame. Ayyaan. Kuni bar waan ragaa qabu nama tokkorraa aduun dhageessaa namni kuni anaaf ayyaan gar malee wal jaalanna akkaan wal kabanya. Erga wal beekne aniif si waggaa lamaaf deemna. Erga guyyaa mana kee dhufeeti an guyyaa tokko kabajaan jaarsa keetti soo ta'e kabajee waliin jiraachuu malee nan tura diraaman dalagaa yookiin viidiyoo waraabbadhaa nan tura. Yaa Raayel manaan nama dalagaa. dalagee bulta. Nabsi biraas nan bula. Fadullee siinaa ga'u bakka Dooma fadhi. irratti haasoo Garuu jabaa. Waan akkanaa siin jechuun isiiti wallahi billahi nama biraa kan maqaa naa buusuun hin jiru ani asa waan hin jeessa mana kiyyarraa jeenja waan hin jeenis hin jenneen ja. Deelemmaa isaan nama duuba haasaa hin beeknu nama Amma duratti Raayel si dura haasa'u jirti silaasi booda naan jettee hin jenneen jaa si duratti jettees hin jettu. Duba isin na dhagee asaffaa isin na dhagee Raayel. Ati taa'e amma dubbiin Laa taa'e miti maaliif beekaa waan akkanaa Raayel yoo isin jette nama fiddee asumatti isii irratti Amma irratti murteessinaan hin bilbila. dhiisu ani. Erga si gaafadhe Ani booda dhiisu jedhee dubbii jira kana. ani irratti bilbila abbaa sun Fidi abbaa san na- Kanaafuu Fidi dubbii leesha kana akkas jetta ati leesha irraa Annama Raayel naa fuudhee akkanaan irraa haasa'aa Raayel ni beekta. Hinaafaadha. Nama tokko oduu ta'e kan nama tokko oduu ta'e akkasii bara Bara jaarsa kiyya hojjette nama asirratti shattanii deddeemu jirtan Oromoon biyya tana akkas jirtan hundinuu. Jaarsa kee maalirraa goone nu? Hiriirri ishee kijibaan Maalumaa irraa jedhe piraankii kana kanan hojjedhee piraankii kana kanan hojjedhee akka hundi keechan jaarsa keechan irraa eegdanii. Gizee hundumaa isin hundumtuu konkolaataadhaan manaan geechu. Raahel gizee yeroo baay'ee shakka. Akkamitti fudhatti qubeellaatti namni kuni nama guutuu keessatti qubeellaa kana jilbiifate naa kenne akkamatti qubeellaa kana dhiise. Odoo kee ija hin qabne bal'aa miilli hin qabne akkasii jilbiifatee si hannee ni fudhatta. Maaliif Kuni jettee? kabajaafi. Ni beeka. Garuu ani piraankii kana piraankii sirratti hojjedhe malee tamaam waan biraatii miti. Piraankii kana yeroo dheeraa ammas Abdii fi Raahel akkanaa tahanii jeetina saayee piraankii sirratti dalage. Maaliif isin nama hedduu wal kabaju, nama hedduu wal hin mufachiisne. Maaliif nama biraa yoo silaa godhe achittuu kabalaanuu wal fitan. Isin hedduu wal kabajan, hedduu wal jaalattan akka obboleeyyan daraniitti. Saniifin isin lamaan godhe malee ani piraankii Ana kana yoo fuulduratti fedhallee jechi kun jedhame malee bari. Ishiinii jette bar ishiin ati sirumaa barani biyya biyya qabadhee qanxummaa kiyyaan taa'u kiyya ati akka nama rakiishaa dhiira nan gaafanne wayititti haasa'aa turte. Ani bar ilmoo namaati akkuma keetiin sanyii namaati bar naman heerumuu danda'u, naman jaalachuu danda'u, nama meeqaatu akkamitti akkana taati dhalaa qabda bar ilmoo dhalaa qabda. Raahel anaa siin jee maanta Raahel na kijiba narra geessee jaarsanii jaachuu waan dullatti. Ani illee Ayyaa shakkii balaasaa akkanaa dhiisi magaddaa darbe akkanaa. Wallahi laazimi ani faana dhugaan baana. Amma kilma Kijibaan akhiraa. hin gahaa wallah. Kilma akhiraan. Maa. Raahel yoo ragaa sirra fidde maali murtiin sirra murteessu? Qasaman billahi fiddu ragaan sanuu kijibaa fattaala wareedha. Ragaa sirra finnaan murtiin tee maalii siin jee? Jechuun ilmi namaa ragaa nama adda diigu waan fedhe ni jaa. Nama adda baasuudha. Yoo ragaan sirra dhufe yoo hin jee bara. Kijiba ragaa haala namni isaan. Kijibaami ragaan dhugaa yoo sirra dhufe yoo. Oggaa sana nama beekaree murtiiti jaa. Murtiiti amma murteessi dafi. Lee jakkamiti murteessa osoo yoo kijiba ragaa Yoo kijibaami dhugaa Akkamitti sirra kijiba ragaan sirra namni kaa'u? sadi sirra murteessinaan yoo namni sadeen dhugaa sirra dhufe maali murtiin sirra murteessu? Kalaas jaartii keetii miti gisee sanan. Akkasumatti dhalaa faradduu ta'eetumaan akkasitti anan na gaddarbita. Eega ani garuu akka waan kana hin jee wallahi laa Jaarsi kee kun siitee yookiin wanni tokko dheeree maqaa kiyyatti ati maqaa kiyya balleessuudhaaf himati. Akkamitti eega maaliif jettee sababni dura piraankii narratti hojjettee Raahel baalagee ta'uu ishii beeksisuudhaaf. Akkamitti? Raahel Raahel baalagee ati Raahel waggaa lamaan si beeka Raahel waggaa lama duraa si Raahel beeka. bakka beekumsi kee yaafe bar nama jechuun namuma fuulduratti nama nama beeku nama duuba nama akkas nama godhu. Ani Laa, nama akkasitti feekii miti. guddaa narratti hojjette. Wallahi nama akkasitti miti Ani aslan. takka argeen beeku ani waan piraankii akkanaa addunyaa irratti. Aslan Piraankii qubeelladhaan qoostaati qubeelladhaan Piraankii jechuun maal? qoostaa. Piraankii jechuun maal jechuudha? Amata piraankii itti nurraa dhiisaa. Piraankii piraankiidha. Piraankii yoo feetan viidiyoon hin dhiisa yookaan gatiin dhiisa akkuma isinii ta'e. Ni massaa, ammas irraa massaa, piraankiis, khalaas. Piraankii dhiisa. Piraankii Amma maali jettaan? Jaarsa keechan irraa eega. As turte as turte Yaa, jaarsan kiyya. Yaa Na sabaan gaggeesseetti. dubbii namaa bichaa maa butaa fi Dubbii kun namaa gisee hime. hundaa. Qubeellaa kalee teessee fudhatteeti. Jaarsi keessaniis yoo kanneen akkasuma fudhattiira. Akkamiin namni waan akkanaa namaan jaatime? Ani hin jenne wallahi ani hin jenne asaffaan akkami ati kijibaan akkana kakadha ani Isin wallahi hoo jechuun kijiba sirra magaalaa keessa? dhiisi bara. Ani kijiba sirra kaa'aa Eenyu sitti himeeti? Hundumtuu waa jira san guutuu waan yaate haasoftu guutuu nu dhagayeera. Abala abala naan jeere. Abaluu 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 ragaa akkamitti oo barbaadde bilbila anas fida dhaqi bilbila kee fidi itti bilbila amma oo barbaadde. Eeywa. Amma ragaan ni jira jechuudha. Ee ragaan ni jira Itti bilbila. bilbila iyyee maanta Eeywa irraa fidi bilbila kee itti Amma itti bilbili yaa Raahel dubbina irraa dhiisiti. Eegaa baani bilbila kiyya irraa Ani piraankii sirratti hojjedhee hin jira garuu waan akkanaa jechuuf illee gizee illee hin qabu yeroo illee hin qabu. Ani nama ilmoo guddifatu tamaa yeroon deemee oduu ganda keessa naanneessu hin qabu. Laa. Ani naamusaanii mana kiyya Ati taasisuu nama shilingii qabu ati nyaadhaan. ati nama ilmoo guddifatu nu nama sadaqaa kadhatu mati mana keessa Eenyu siin jee? Kun nama jaarsa nama jala deemu nuyi. Eenyu siin jee Kuma Raahel? jette kaa ayyaan jette fidii bilbila kee natti hin kennitu bilbila abbaa sun kaasuu baannaan kunoo ni laalta. Fidii ammaan lakkoofsa irratti buusa. Bilbila kiyya manatti hangate as lanan. Bilbilara Aadaan dhufe bilbila ganama. sidan qaban bilbilli kiyya. Bilbila kiyyaan namarratti akkami bilbiltaate akkana jettee Heetumarra bilbille namni namni akka siin jeessan ifumaaf siin jechuu fedhe asla ifumaaf si arrabsuu fedhe nama siin jeerra kasiimee si daffarette Oromoo kasiin jeessan illee suma Hojii kee arrabse. ta'uu kanuma irrattuu beekadhu ayyaan. Bilbila fideenaa rasiida qabatte miti hojii keeti tunidha. Tanammoo mataa Wallahi keetti laazim qabu bilbila. Yaa sana amma Rabbiin murtiin na shaahida. dhiisi. Ragaa finnee ayyaan adabbiin guyyaa san adabu. Maal adabamtaati? Naaf beekaa Maal dhiisi. Naariyaan siin jee barsafuudhaan. Ayyeroon ganda kas deemee oduu walii gad naanneessu hin qabu. siin Anaafuu jee. maal adabamtaa? Anaaf maal Ati immoo? adabamtee? Ee hoo dhugaa ta'e argame maal adabamta? Na beekuunis yoon du'ee asitti bira du'ee qabritti yaran dhaabbate. Kilma. Sama. Aywa. Akkatti siin beeka jeete akkatti na dubbisuunis qabritti Fitti yarraa. amantummaa qabda jechuudha. Qasaman billaa akkaan dhibbaa dhibbatti akkaan qabritti yabeekutti fitti amanummaa qaba. Qabrii ta'e isa beekta isa ta'u. Jechuun isa ta'u miti akkaan du'atti yabeekutti. Eegaa akkam jedhati jabee. Kanaafuu egaa argaa ishii fedhan giddumaas natti riqatti. Mana kee malee manni biraan jiru. Raalaan akkana siin jee. Egaa kun Marruun magaalaa guutee kaleessa piraankii hojjete keessatti jette bata. An piraankii aadii ani maaliif piraankii agartee mati piraankii ilmoo namaa nama barate ta'uu kiyya piraankii boombii osoo hojjete. Nama kabajaa waan Diraamaanis piraankiinis nam tokko akka isitti wanta jee hin jiru. Piraankii ajaa'ibaa san irraa hafte isin dhugaa. Garuu san booda jette jettee jechuudhaaniitu isii hamachuudhaan. Miliyoona diraamota afaan Oromoo keessaa yoo weellee taate malee mee diraamaa afaan Oromoo fidi kan miliyoona lakkaa kiyya san ittiin qaanawan piraankiin irra garuu wanni na gube jaarsa keechan irraa eeggadha. Piraankiin kun barumsa isinii haa ta'u. Eeggadheen guutuudha warra jiran yoo amiinan alaa kun hundumtuu kan jaarsa qabu irraa of eeggadha jette erga hiriyoonni tiyya baate. Jaarsi namaa akkanuma kararra tattaa'aa. Ani immoo hundumarraa as turte marruudhaan na gaggeessiti marruutu manaan ga'a kuni dhugaadha. Namni na argeere namatu nu argeere aniif marruu noo konkolaataadhaan manaa wal geenyu namni na arge siifi mucayyoo ta'e qofa namni na arge hin jiru. Kana taaddi hin jenne jennaan kun waan barbaadde fidachuu dandeessu. Dhugaa ta'uu isaan immoo kanarratti dhibbaan dhibbattan itti amana. Dhuguma jette ayyaa. Namta kana nagarra kaa marruu yeroo hundumaa yoo konkolaataadhaan manatti nagalchu. Kanaafuu dhibbaa dhibbatti firratti amantaa jechuudha. Dhaga'e haa. Firratti amantaa jechuudha. Siibar. Dhaga'e. Dhaga'e gaa himadhu. Dhaga'e amma dhibbaa dhibba ifitti amantaa jechuudha. Hin amantamoo amantu ati. Piraank! Piraank! Innoo gaara si qabatte. Viidiyoo irra jira. Ifitti amantummaa qabaachuu malee. Korbisni. Daawwattoota fi hordoftoota Raayel Tuubii har'a ummaa Afnaan waan ishiin hin beekiniin nam piraankii godhan. Kanaaf dhugaa rabbii yeroo duraatti ishii piraankii gochuun kiyya chaanaala kiyya irratti kanaaf kaa ummaa Afnaan jaarsi ishiitillee na gargaaru isaatis baay'ee galateeffadha. Kanaaf kaa hordoftoota kiyya fuulduratti ummaa Afnaan akka dhiifama naa gootu kadhachaan jira. Maqaa hordoftoota kiyyaatiin. Afnaan maama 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 maama. Kanumaan biraa taa'u jettanii maamee kanarratti dalagu jirtan. Akkana akkana yoo hunda qullaadha dhaabbanii daawwattoota duratti. Maama balaasaa. Kalaas dhiifama nu godhi kaa dhiifama. Ayyee egaa daawwattoota keenya hunduu akkuma agartanitti piraankiin milkaa'ee jira. Yeroo duraatiif ayyaan nama darartee jirti piraankiidhaani. Har'a qabamte isinis. Maal jettaa mee hordoftoota dhiifama naa goote? Maal jedhu? Hayyaa dhiifama jeen fa'i. Dhiifama naan jedhi kaa. Hayyaa. Hayyaa dhiifama kaa. Mataan irraan bu'ini jettee harki qullaan kana dhaabdannu isiniif gaati. Tabaaf dhiifama. Afnaan akka loltuuf. Mee mee tuqe mee tuqe mee tuqe Afnaan maal? Dii. Yalla Afnaanummaa seetii ni lolti. Halas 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 hayya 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 dhiifama jeen. Hayya hayya. Hordoftoota kiyyaan dhiifama godheef jedhiin kaa natti muufatu. Hayya. Dhiifama godheef. Fuula firraan bantu? Bane. Bani kaa fuula. Yalla firraa fuuli kaa fuula dhiifama jedhiin. Hordoftoota kiyyaan mataa kee shaffanadhuuti. Atuu kakalee irratti daleeyde san sila amata kudhanii dhiifama namaan godhan raayellaan. Nama biraa ta'e asitti kufaayyuu. Raayel osoo nama biraa taate kuftee dhiifama haa dhiifama ishiin dafe. Yalla dhiifama Hayya, jedhiin hayya, kan xumurra. Dhiifama Ayyaa rabbi dhiifama godheefitiin jira garuu raayellee. Mee maal sitti dhaga'ama? Shakkiteerraa hin irratti hojjetteetti mee piraankii kana mee? Shokkire wallahi laazim leennoo wanni kun wanni kana daleennees waan dhugaati moo kan piraankii kana daleennees. Eega. Jechuun amma sofaa irratti teessee gisee na himatu sofaa sofaa ta'an beeku gisee namni itti na himata san dubbii namaa san mana itti jennoo hin deemtu isa bira. Kanaaf dhiifama naa gootee amma inni xumurra kaa. Si godheefitiin jira subscribe like godhaa share. Hayyee hordoftoonni Bichaamoo. Raayel Tuubiitiif argannee tuubii ummaa Afnaan dhiifama naa gooteerti maaliif piraankii jetteetillee ishiin ijaadhu akka ishiin ijaanne immoo anis wannan beekufan ganamaan Bahee mana kiyyaa dhufe waan ta'eef, kanaaf sagantaa biraatii fi viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan turaa jechaa, asumaanis kaa Marruu naa galateeffadhaa. Ka har'a garaa kiyya keessaa prankii ajaa'ibaa jaartii isaatii irratti anaa waliin hojjechuu isaatiif baay'een galateeffadhaa. Gadi jedhee nagaan turaa, horaa bulaa, nagaatti isin jedheera. Prankii qubeellaa immoo Marruu Show irra daawwadha waan inni sii godhe saniifuu asirra commentii takka hin arrabsinaa. Maaliif anis prankii isii daranii godhee waan hin jiruuf jecha, kuni prankii miti, prankii ajaa'ibaa ka addunyaan aalamaa watuun godhee saniifuu narraa argattee jirta. Yaa hee, ni agarta, takalee kadhadha yoon anta san daranii sirratti hin hojjetin intu.